2, 3. Gadhiisi. Gadhiisi jedhu biraa. Yaa ijoollee sadarkaa tokkoffaa kan ta'e hordoftoota chaanala keenya Boonsaa TV kan qilleensarra nu daawwachaa jirtan Caalii Siraaj sadarkaa tokkoffaa sadarkaa macarrashaa eenyu dhiisii dubbadhu amma haadhiis sadarkaa tokkoffaa Caalii Siraaj isinuu ni beektan jechuun hordoftoota chaanala keenya Boonsaa TV warri taatan wanti keessan amma karaa dorgommii biraatti isin dabarsinaa jechuudha. Dorgommii keenya eegaluudhaaf biddeena. Hay! Laa biddeena. Laa. Yaa obbolee kabeelee jira jirullee achuma taa'e nyaadhu. Ee, nu agartaa jechuudha. Mee eegalu 1, 2, 3. Fayyaan faaya ispoortiin fayyaadha. Barsiisonsa riqoota hojjedha. Saamunaa isilleen keessudha. Waamichoosa dhiyeesse lammiidha. Akka duraa gadi hin naqamne. Akka duraa gadi hin naqamne. Akka duraa gadi hin naqamne. Guutamaan duraa gadi naqamuu jira. Fayyaan faaya ispoortiin. Ayyee, hordoftoota fi jaallatamtoota chaanala keenya Boonsaa TV warri taatan, sadarkaa tokkoffaa hambee ni agarta. Biddeenallee jala gabboo kana kun orma agarta. Laa, biddeen kunoo jala jira. Dorgomtoonni keenya kan sadarkaa tokkoffaa fi Lalisaa Ibroo Jaamaan, lammaffaan Guutamaadha. Kan sadaffaa bahee, hordoftoonni keenya kan chaanala YouTube irratti nu hordofu jiru directiidhaan ni beektan, nama sadarkaa sadaffaarra beektan isumaa fi isaa jechuudha. Nama biddeenni jalaa lafa bu'een ba'a. Adar bin ba'a. Jalaa lafa bu'een ba'a malee. Amma kana hamileedhaan mee dhugattee isa hamilee ijoollee jala. Jara sadeen nu dhufan gaa jara lamaan ni laal laal laal. Mee hamilee kanaaf hamilee jara sadeen. Hordoftoota chaanala keenya kan YouTube warri taatan hundi keessanii, dorgomtoonni keenya sadeen kun Dastuu Lamaa fi Asaantii Abdukariim asirra nu dhiyaatanii jiran. Warreen TikTok irraa nu daawwachaa jirtu, YouTube irraa nu daawwachaa jirtan, page Boonsaa TV irraa dhaabbattee live kanas dhaabbattee daawwachaa jirtu hundi keenya wajjin bashannannaa dorgommii tan eegaluudhaaf afuufeedha. Wanni kun afuufee tunis diimaadha. Laa, tunis magariisa. Tunillee biica. Afaan Oromootiin ahaa biicaadha. Biicaa kana waan inni ta'e hin beekne an bira kun afaan Oromootiin maali dhiiroo wanni tun? Daalatti yaade daalattiidha. Eegaluudhaaf takka, lama, la Duru baay'ee hin taane hin takka, lama, sadii. Fayyaan faaya, ispoortiin fayyaadha. Barsiisarsaa uffata hojjedha. Michoosa dhiyeessi qabuudha. Fayyaan faaya, ispoortiin fayyaadha. Barsiisarsaa uffata hojjedha. Saboota. ቆንጆ። Hordoftootaa fi jaallatamtoota keenya, Dastuun lama maqaan tokko malee maqaan isaanii Dastuun bakkuma takka bakka diib hamilee kannaa meeshaa dhaabu kan sadarkaa tokkoffaa fi Asaantii Abduu Karii waan isin dhagaame, gammachuu isin dhagaame, waan yaaltee fidde moo waan kana mee akkamii fidde? Waan guddaa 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 mataa sadi gaa akkamii dhoofte gammachuu deemee mee? Waan addaa hin dhaga'ama, garuu yaa malee ammaan tana asitti shaakala. Asu amma shakaan asii shaakatte haa du'a maal gammachuu hangam ta'e gammaddee? Yaa wallahi, waan jiru gammanne waan kaayetiin jedhu waan namaa seena. Ammuma moo ammoo nu taatee hamilee kannaa bakka dhagaa hordofaa lafa. Warri faantaadha kookaa lafa taa'ee iyya fidanii hadatee faantaa san osoo iyya hin agarre fuudhu jechuu. Asii gabbee nama lama jechuu, faantaa faantaa diima diima oomi asii gabbee. Fayyaan faaya, ispoortiin fayyaadha. Abdurrahman, Abdurrahman, Abdurrahman. Fayyaan faaya, ispoortiin fayyaadha. Uffata hojjedha. Hayyeen gaa hordoftoota keenya iyya laalame bakka inni waan uffatan. Hai! Laala laala, iyya isaanii ilaalchaa jirtu. Ka faantaa kana bakkuma reefu tanaa sun jira faantaan. Ka iyyaan dafee Adafee faantaa kana dafee fuudhuu. Adafee fuudhuu jechuudha. Hin lakkoo, hin lakkoo, hin lakkoo. Hin lakkoo. Takka. Xiqqoo siin shakka waan. Takka, lama, sadi. Hai, hai. Boleh. Boleh qabachuu deema. Hai, hai, hai. Hai, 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 hai. Allah, barbaadaa oltu wala. Deem, deem. Haadha, haadha dhiisa, haadha miti. Haadha miti. Hai, dhiisa, haadha. Haadha, gamas itti deebi, gamas, gamas. Irraa fagaatti malee. Deem. Deem. Dhaabde. Deem. Deem. Oho. Takka. Yalla. Hin agarre. Tokko barbaadi barbaadi ta'e ammas. Barbaadi barbaadi. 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 Afaan kana deemu. Hafuudhu hafuudhu hafuudhu. Yaa harkate. Alla dhiisi raadoola. Raadoola dhiisi. Hai hai raadoola tolchee baasuu. Deebi lambaas deebi gamana gamana deebi. Hai. Ha ha fagaate yoo deebi malee fagaate gad deebi. Gad deebi gad deebi. Ha ha. Alla. Fagaate maal goona fagaatee jira. Itti dhiyaate kan godhu. Mee isin fagaatan fagaatan jira. Biraa fagaatan deebi akkasuma kursii eeggadhu as deebi fagaate fagaate. Hawaa fagaate deebi. Jaarata qaba deemi. Jira jira jira. Hadafee arga. Ogatti Hin deebiin. Aboo ati maal barbaadda? Maal barbaadda sitti kennu? Argamee jira, ati barsiisaa barbaadu jirta. Barsiisaa barbaadu jira. Kan sadarkaa tokkoffaa ta'ee waan kana argachuudhaan agartee laa. Sadarkaa tokkoffaa kan ta'e eenyu? Eenyu kan argameera tokkoffaa ta'e? Wallahi wallahi dhugaa rabbi muummee sadarkaa tokkoffaa hoo hin deemin gaa. Hoo hayi atillee ban lammaffaadha. Hayi barsiisaa agartee kophee barsiisaa qabadde agarte maal tun duuba wayii waan rakkoo qabaate sadarkaa tokkoffaa kan ta'e hordoftootaa fi chaanaala keenya yuutuubiitti warri taatan muummee muummee sadarkaa tokkoffaa ta'e. Hamilee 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 shoo shoo. Jirti miidiyaa Huseenii fi Maarifaa Siraaj. Bashaatu Ismaa'il Asha Nasruu buskuta kana kunoo afaanii osoo uffata gargaar hin tuyne yoo lafa buuse namtichaan sun mo'amee jechuudha. Mo'amee jira waan taateef kan buskuta kana osoo harkaan hin tuyne afaanumaan waan kanarraa gajjaale haam liqiim godhani kan sadarkaa tokkoffaa ta'e walumaan ilaallaa jechuudha. Kan sadarkaa tokkoffaa fi kan sadarkaa tokkoffaa fi. Kan sadarkaa tokkoffaa ta'e walumaan ilaalla. Takka eegaluudhaaf lama lama. Duruun afaan itti deemte duruun afaan hin qabu deemte yaa boo. Arra koomata. Takka lama sadi. Kursi eeggadhu. Kursi hai hai kursi kursi ciniini kursi kursi eeggadhu eeggadhu eeggadhu. Hai. Aha. Kan sadarkaa tokkoffaa bihee daawwattoota tokkoffaa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa afuraffaa jechuudha. Daawwattoonni keenya kan haasa'aa jiru si mul'achuu baatu warri qilleensarraa nu daawwachuu jiru ni garta. Kan sadarkaa tokkoffaa bee Bashaatu Usmaa'il Bashaatu Usmaa'il sadarkaa tokkoffaa kan jirtu jechuudha. Olkaa hayi maal dhaabbattan? Hojii nyaadhu maal dhaabbatte? Maal isin dhagaa'imee osoo buskuta kana afaanii fi afaanuma nyaachaa hayi hayi maal ta'an maal ta'e Maaltu si dhagaa'e gammachuu adda addaa buskutuma wajjin haadha harkan hin malee. Mucaa durbaa taate. Ispoortiin fayyaadha. Gammachuu waan adda qaba. Gammachuu taate. Gammachuu bareedu. Bareedde. Haa, gammachuu bareeddu jirti jettee jirti. Sadarkaa tokkoffaa bee Bashaatu Usmaayilii jechuudha. Bashaatu. Hamilee kan namni kutaa qaba kan akka shop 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 buskuta lafarraa uffatan. Aboon maa onaan bisni ijoollee. Eenyu asii kursii tana akkanatti ilkeen kotoote? Allah, aboo waan hambifne, aboo kursii aboo ni kabaltan, ni kabaltan. Bakka sadarkaa tokkoffaa kan bee Bashaatu Usmaayilii jechuudha. Kabajaa fi jaalalaan bootaa isaanitti nu deebisa. Hamilee, hamilee, shop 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 shop.